Kayeroo Yemen deemee Sumayyaa surprise godhee makiinaa bitee moobaayilii bitee deemee achumarraan ishee dhabee gaggabee mana akiimii seene. Eenyuun keessattuu yaadata? Baay'ee keessattuu yaadata. Sumayyaan Saa'idootti taphachaa ergi turte waggaa guuttee jirti. Isinii galee ani amma akka yaada kiyyaatti maali beektani? Saa'idoon otoo Roozaarraa fagaate. Dhugaa Rabbii osoo an Saa'idooti Roozaarraa kanaa booddee Saa'idoon Roozaarraa fagaachuu qabaayyuu. Maaliif jettee jedha? Na caala namni jaalate hundi keenya jaalachaaf ture. Maaliif beektani? Ammatoo Sumayyaan waama takka itti haa himtee kana naagoota kana akkasitti Saa'idoo akkas goona soo jettee Roozaan borganama Saa'idoo waan feegooti. Kanaa booddeen amannu Roozaa uma kana amannu bakka kanaa booda dhugaa Rabbii itti shakkina Saa'idootti. Maaliif beektani? Mucayyoon garuma namni waamuu deemti. Tokko ol kootu yoo lufti, tokko sagalee yoo qabee fi afaan Oromiffaatiin faanuma deemti. Kun egaa borullee Saa'idoo wajjin kootu nyaata si affeerraa yookaas immoo kafee waa tokko si affeerraa kootu yoo jedhani hima deemti jechuudha Saa'idoo fuute. Kanaafuu nuti Saa'idoo abuun barbaannu waan ta'eef Roozaamti Saa'idoo irraa ta'uu gortee maal rakkoo qabame amma. Dhugaa Rabbi. Hundaafuu kanaa booda Sumayyaan wanti isheen har'a mormatti hiitu amma akkatti isheen dhungatti ilaalame gamma ይኔ ወድሻለሁ ይኔ በጣም ወድሻለሁ ይኔ ጠፋሽ ይኔ ወድሻለሁ ይኔ በጣም ወድ ይቀልድሽ እትሽን እንግዲህ ይቀልድሽ አቲ ወልፋ እትሽን ይቀልድሽ Sumayyaa ይቀልድሽ ሲገመደቱ በርገራ ከና ሲቀቀብደ ልጅ ገራኬ ከሰ ልጅ ጅራ ሲኝት ሲቀቀብደ መጫ ገራኬ ጅራ ያቲ ወልፋ ሲኝት እንገመደ ሰርፕራይዝ ሲጎት በቃ Maalo Rozaati maal moosi goona dhugaa Rabbii. Habiibti Saa'idoo irraa nu gori. Dhugaa Rabbii isinitti hima. Saa'idoo Rozaa hiisuu qaba. Maaliif beektani? Yoo amma Saa'idoof Rozaan maaliif ree Saa'idoon karaa Rozaan miidhama. Dhugaa Rabbii karaa Rozaan miidhamuuf deemaa jira. Maaliif Saa'idoon nama baay'eerraa nama diina isaa ta'e karaa Sumayyaa itti hin beeka tooftaatee irraa baqata. Mee diirama ilaala akkatti isheen daawwaltee waamte. Kootu an Sumayyaa biraan jira jetteen. Ammatoo egaa Sumayyaa waa tokko qopheeffatteetti ta'ee Saa'idoo achumatti qabatti jechuudha. Achumatti waan barbaadan ga'u jechuudha. Kanaafiyyuu Saa'idoon dhugaa Rabbii Rozaarraa otoo fagaate baay'ee gaariidha. Saa'idoon Rozaa kana faana jireenya ta'es ta'uu baatis walis fuudhuu baatanis ani kanaa booddee hin gammadullee dhugaa Rabbii isinitti osoo isaan wal fuudhanillee ani hin gammadu. Osoo isaan wal dhiisanis ani hin gammadu. Maaliif namni akka kiyya eeggadda olutaalee kushinaa Arabaa kana keessa maraadhee gammadee hin jiru. Garuu har'a isheen achi agtee wanta kana mormatti hidhatte osuma wal fuudhaniyyuu waliin jiraatu jedhee yaadu. Maaliif Sumayyaa waan isheen itti hiite isin hin beektan amma baay'een keessan surprise Sumayyaa Rozaan otoo sammuun ishee likkite yeroo isheen itti hiitu baastee gatuu qabdi ture. Isinii galee morma ofiirraa baastee gatuu qabdi. Maaliif morma ofiitti baattee galte gara manaatti? Maa deemte gara Saa'adaatti? Maa fuutee deemte? Lammaffaa immoo Sa'aadaa intala kana gara geessitu itti qaraasisi. Dhugaa Rabbii isiniin jedha. Yookaan immoo Oromoon bal'oon kun Rozaa kana mana kiimii guddaa geessa bakka. Hin taatu dhugaa Rabbii mana kiimii guddaa geessa. Maaliif kuni kan lubbuu isheeyyuu hin eegganne hindee lubbuu ishee eeggachaa jirtu waan ta'eef lubbuu Saa'idoo hin eegdu. Sababa isheetti Saa'idoo abuuf jirra waan ta'eef Saa'idoon osoo hiise gaariidha. Dhugaa Rabbii isiniin jedha. Maaliif kootu Saa'idoo waama tokko si affeeranuun jedha namni hin deemnaa jetti. Saa'idoon maaliif si beekara ishii jedhee waliin deema. Achitti Saa'idoo waa ta'eemu waan taanire. Sababa eenyu? Sababa Rozaa. Maaliif Rozaan nama kootu jedhe hunda heloo eessa jirtu as jira. Maal naaf iddani qoricha congaarraa heloo akkam nagaa keessanii jirtu nagaa. Ani koo warra Yemenii kaargoo si ergee bara kaargoon kiyya naa ufe eeyyee naa ufe bakka eessa jirtu hoteela akkasii achitti fuure achitti kootu. Maalodhaa? Maali Rozaa? Sammuun kee sirrii jiru? Ati sammuun kee dubartiin tokko gaafa abbaa manaa namaatti heerumuuf kaatu haa turuuti namuma hin fuune yoo argattuyyuu nama baay'ee itti naafee lubbuu ishee waa gochuu danda'a waan ta'eef of eeggachuu qabdi. Dubartii baay'ee nama sana jaalachuu dandeessi itti naafuu dandeessi waan ta'eef. Ati immoo nama haadha manaa qabutti heerumaa jirta bar nikaa qabdi bara Sumayyaan. Dhugaa Rabbii Sumayyaan nikaarraa qabdi waan ta'eef waan barbaaddisi gochuu dandeessi. Kanaafu garba namni tokko heloo Rozaa kottu Rozaan Sa'aadaallee fudhattee hin deemtu bar otoo Sa'aadaan raftuun mana baate haa ta'u Sa'aadaatti himtee deemti haa ta'u ani naan galu dhugaa Rabbii dee
akkamitti anarra namni tokko heloo Hanna akkam fayyaa keeti nagaa achitti uftaa achi abala baluu si eegaa jira achitti na eegdaare maaltu jira kaargosatti biyya arabaati ergatte sanessi ufi hayyee abbaa mana namaa mo'ataan jira maan namaraadhe himaraadhe manaafu ndee abbaa mana namaa fudhee ka'ee achitti kota manaayyuu wayni roozaadhaatti bagumana biran jiraatiin. Bagumana biran jiraatiin har'a roozaan hordoftoonni hammi kun yinda'um ana bicha seetanii ani afaanii waan yuutuubii qabu yuutuubii keessatti ol bahee dubbadhe malee nama baay'eetu karaa bahee dubbatu abee gubachaa jira dhugaa rabbii hordoftoota baay'eetu ila akkana isheetti utaalaa jira dhugaa rabbii koomentiitiin akkana ila akka adurreetti akka leencaatti akkana fayyaa ishee liqimsu roozaa har'a roozaa osoo nu bira jiraattee fayyaa umasheetti akkanumatti ishee liqimsana dhugaa rabbii ndee abbaa feete nu gammachiiste bar ndawum ka afaan keenyaan komentii barreessullee nu gammade har'a nagarra isin kale sarora hojje amma Saidoon viidiyoo kana yoo argu hin gaggabamoo hini adu'amoo hini akufamoo akkamta Saidoo rabbumti obsuma siifaa kennu Saidoo rabbiin obsa siifaa kennu si dandeessisu dhugaa rabbii viidiyoo sumayyaa gaafa argitu akkam akkati taatu sumatu beeka dhugaa rabbii akkam akkati taatu addunyaan kun ol siqxee gadi sitti buuti haa ta'u addunyaan kun inni sitti hiphatti haa ta'u inni si bal'atti haa ta'u ani hin beeku rabbumti si haa eegu dhugaa rabbii rabbumti bareeche si haa eegu har'a Saidoo mee osoo namoonni faa Saidootti sissiqxanii riyoonni isa akka ooshee bakka osoo Saidoo kana faa bira deemtanii har'a dhugaa rabbii sin jedha maaliif carraansa yeroo meeqa cangiite kunillee dhugaa rabbii amma har'a wanti ishee mormatti hiite kuni tarii hin beekamu dhugumatti ani hadiyyaa laattiifi jedhee hin amanu wayi itti goote itti hiite akka isheen Saidoo jibbitutti yoo ta'e malee akka isheen Saidoo jaalatutti miti sinii galee kanaafu egaa amma isheen gaafuma Saidootii waa tokko jette yuun talli kun isheen itti goote itti waan ta'eef sumayyaan amma too isheen Saidootiin hin biyyette yookaan immoo Saidoo maalii jette yookaan Saidoo akka sana jette mee Saidoon akkam of go'a fooqirra of darbamoo marzii dhugamoo maaluma jedhaan jedhe ani bar Saidoo mee Saidoof maal yaaddanisi waa'ee roozaa itti dhiisaa egaa roozaa isaa roozaani fayyaa mitiitti fudhane kanaa booda roozaan fayyaa mitiitti fudha bakka maaliif yoo yuutuubii keenya dhaggeeffachuu baatte koomentii abbaa fe'ee dubbisaa olti ijoolleen baay'een sumayyaarraa of eeggadhu har'a agtee ይኔ ወድሻለሁ በጣም ወድሻለሁ ሲወድሻለ ስተኩ ነው ሊግባንስ ሀፈ ሰርጊ ከእሰት ጀቱስ ሀፈ ሲገለ ዋንት ሸን ስትሂተ ኩን ዮ ሰርጊ Saidoo waliin godhee Saidoo faadha manaa ta'ee jiraadha yoo jette ofirraa baasii gati uffatuma har'a uffattee agixayyuu ofirraa baasiiti gubi abidda keessa buusi gubi hunda isaa uffata isaas caammaa isaas waan ishee bira agixee hunda shaaworii gali qaama kee hunda shaaworii gali garbi yoo Saidootti heerumee jireenya Saidoo waliin godhaa yoo jechuu barbaadde gubi uffata sirra jiru ka ishee bira agixee hunda ka ishee morma keetti hidhe si baala keessa buusi yoo Saidoo faana jiraadhette si galee maali kana ijoo itti eeyyinee gurra qorqorree asii achitti gashinaaree diddee gurra ishee qorqorroo gurra ishee agdee mutaa bitannee lilmoo bitannee gurra ishee keessaa gurri ishee guurii qabaayi hin dhageessu itti himna saadaan itti himti abbaan fee itti hima hin dhageessu mee akkam goonure walumaa galatti Saidoo irraa goruu ishee dhugaa rabbii Saidoo irraa soo gorte bakka dhugaa rabbii na aarsisee jirti yooma rooza